بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي كن يقلني هاقو سقنتا كينيا وآي قرآن كان الرتها سنو كتابراتنا الرسول جينيا جرا كبجان قرآن داوانا ساميد أمومتي أمة مو قرآن كبجو أنجراتي أما تيرها سفنيت الرسقنتا تركيستي الرانتنا قرآن كوني أكملتي جرينيا كينيا ديرا إسا جو الراهي أمة دوران قرآن التنجرة سني ولته هاسمنا إن شاء الله تعالى. قرآن والنبو فما في اتهاد لقمو في اتدلقوا لف وني نقرقر مو قرآن كان هي كإسادة إرقاء إسادة هبتولة كان مو أكنك هبنو كان نتاسسو تدبر قدودة يوكا مو تيمتلو الإيجاد إرقاء قرآن كان هو قادو بسن لا تنثروه نثر الدقل جدا. عبد الله بن مسعود فان واي قرآنه قهسا قرآن كان هو بفتن أكا دقلتهن هرقفنا جدا إن جدا. دقل جتوني نوع من أنواع التمر الرديء، تمري حالا قد كفاته كان صدر كان قبل نموت برتي تمري أكسيتي دقل جدا. Namni akkasumatti hurgufeeti isa keessaa gurra barbaaddatee fudhatee deema. Qur'aana akkas hin godhinaadhaa jedhan. Akkammoo walaloon dubbifamutti hin dubbisinaadhaa jedhan. Sadarkaa ofii qaba, adaba ofii qaba, ergaa ofiidhaa qaba. Saniifuu haala saniin yaaddanii Qur'aana dubbisuu qabdanii jedhan Abdullah bin Mas'uud radiyallahu anhu ardaa. Ummata duraa santu walitti dhufeenyi isaan fi Qur'aana jidduu jiru akkaan jabaa ture. Warri duraa jedhan aayaa 10 takka qara'anii jennaani laa yatajaawazuuna asii biran darban hiika isiidhaa hubatanii waan isiin ittiin ajajju waan isiin irraa dhowwitu sirritti hubataniiti akkasitti maal jedhan fatacallamna alcilma waalcamala jedhan. Beekumsicha isaatis baranneeti dalagaa sanis irraa barannee haala saniin dabarraa jedhan. Akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam jedhanitti immoo ummata tokkotu jira. Yaqra'uuna alqur'aan, qur'aana dubbisan, laa yatajaawazu xanaajirahu, kokkee isaanii gad hin darbuu jedhan. Laa yu'athir, laa yughayyiru hayaatahu, jireenya isaanii isaaniif hin diddiiru. Dhaqee qur'aanni kun qalbii isaaniitii miikata hin dubbisu. الرب مرة كلماتين حفظين سجلين تجويد ما شاء الله بريدة ديمي قرو ججيرة ما إسان رتهم في النجدة كوني تدبر قرو أبو الراي كنف أكسو أمو هدف قرآني كيست بوفمي سندقتني قرآني والني بوفمي فحفظوا مقفها في جتشا قافا يادني جتشولا أمتا دراسا قافا لالي حالا كان جيرين جيساني كان قرآن وجين جراتا قرآن إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام فكينيف فإذا مر بآية رحمة هل كان قاف قرآن دبسا آية رحمتها برد البني جناني يا ربي رحمة وفقد جناني كنة. وإذا مر بآية عذاب آية عذاب برد البني جنان مو استعاذ بالله من العذاب عذابك نراه ربي يا ربي نتكسي جناني ربي ما قنفة قرتني قرآن كان jecha jechaan dubbisuu jechuudha. Aayata aayataan dubbisuu, huduura qalbiitiin qalbiin dhihaatee dubbisuu jechuudha. Rabbiin maal jedhe seetan? Suuraa Qaaf keessatti ergaa gurguddoo hedduudha nuuf kaa'e Rabbiin. Waa'ee macaadidha, waa'ee guyyaa akhiraa deebihanii guyyaa sanii mindaa kafalachuufaa haasa'e. Sanirrattis dabalii ummata duraan dabran sani kan akka Thamuud, kan akka ummata Fircawnii, kana kana kan Rabbiin balleesse seenaa isaanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf ibse. Waa'ee du'aadhaa dooti akka jirtuu fi cinqii akka qabdu nu ibse suuraa Qaaf keessatti. Waa hedduudha nuuf ibse. Dhumarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe? Fadhakkir bilqur'aani man yakhaafu waciid jedhe. Nama sodaachisa Rabbii kana sodaatu qur'aana yaadachiisii jedhe. Isatu nama yaadachiisa, isatu nama deebisa, isatu nama gorsa waan ta'eef. Bakka sana osoo hin gahin maal jedhe numaayyuu? Inna fi dhaalika ladhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahiid. Dubbiin akkanumaan qur'aana dubbisuu miti, qalbiidhaan qur'aana dubbisuudha. Saniifuu maal jedhe Rabbiin? Inna fi dhaalika, waan san keessa, waan amma sii ibsine kana keessa jechuudha, ladhikraa, gorsatu jira. Nama hundaa miti garuu kan gorfamu. Liman kaana lahu qalb, nama qalbii qabu, aw alqa as-sam'a, ammas ammoo nama gurra isaa kennee dhaggeeffate, wa huwa shahiid, haala haadira taheen, haala dhihaataa taheeni, haala saniin nama dhaggeeffatetu qur'aanan jijjiiramuu dandahaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ibnul Qayyim aayaa tanarraa fuudhanii maal jedhan? Qur'aanni kun ta'thiira namarra godha, jijjiirama namarra fida. Mahalliin ta'thiiraa sun immoo jiraatu maannan jedhan, bakki jijjiirama fiddu suni yookaan immoo bakki jijjiiramni irratti argamu suni jiraatu maannan, qalbiin sun jiraatu maannan waa ma'anaan qabuu jedhan Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi. Qur'aanan hubatuudhaaf, qur'aana gorsa, qur'aanan ta'thiira ta'uudhaaf ruknii sadiitu barbaachisa. Tokkoffaa mu'athira waan jedhamu, wanni jijjiiru suni argamuu qaba. Mu'athirri suni maali kan nu jijjiiru? Qur'aana Rabbiiti. Qur'aanni Rabbiin jira nu jedduu. Muta'athirri waan jedhamu immoo waan qaama jijjiiramu sani qalbiin jiraatuu qabdi jechuudha yookaan qur'aana dubbifnu. Kan biraa immoo muwassil jedhaniin deemnee qur'aana kana akka ta'thiira nurra godhu yookaan immoo akka jijjiirama nurra fidu waan itti nu geessutu jira. Suni maali? Qur'aana akka jarri duraa sun dubbisetti tadabburaan dubbisuudha jechuudha. Gartanii waa sadii barbaachisa. Mu'athirri jira. Qur'aana bira rakkinni hin jiru. Qur'aana bira rakkinni hin jiru. Har'a qur'aanni nuti dubbisaa jirru qur'aanuma duraan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhaggeeffatanii bu'an sani. Kitaabni har'a nuti dubbisaa jirru kuni qur'aanuma saxaaboonni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbisanii jijjiirama irraa argatan sani ka dubbisaa jirru. Hin dhabamne jechuudha qur'aan. Maa ghuyyira walaa buddila, hin hirranne, hin diddiiramne, kan itti dabalame hin jiru, akkuma duraa saniin Rabbiin eegee jira. Jarri dhaggeeffate diddiirame, nuti dhaggeeffanne hin diddiiramne. Idan mushkilaan eenyu bira jirti? Rakkinni eenyu bira jirti? Nu bira jirti jechuudha rakkinni. Qur'aana kanaaf yoo kabajaa kennine, idha adrakna annahu risaalatun min Allah. Kuni ergaa Rabbi irraa nuuf dhufe jecha gaafa beekne qur'aanni nu jijjiiruu danda'a jechuudha ikhwaani. Saxaaboonni dhaggeeffatanii bu'an. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam aayaa takka akka hadiisa Ibn Maajah keessatti dhufetti aayaa takka deddeebisaati halkan guutuu isuma deddeebisaa turan. In tu'adhibhum fa innahum ibaaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziizul hakiim. Aayaa suuraa Maa'idaa tana keessa jirtu deddeebisaatuma ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam haala saniini halkan guutuu dabarsanii jedhan. Kanarratti wanni odeeffamu baay'eetu jira. Kan akka saxaaboonni hedduun jechuudha. Kan akka Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar faadha. Suuraa Muxaffifiin jalqabaniiti. Waylun lilmuxaffifiin alladhiina idha iktaaluu ala annaasi yastawfuun wa idha kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun alaa yadhunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuuna liyawmin caziim. Dubbisanii yawma yaquumu annaasu lirabbil caalamiin. Isii jettu tana bira gahanii jennaan infajara bilbukaa. Boohichaanii iyyaniituma sagalee ol qabaniituma akkasitti boohan. Saxaabota hedduutu jira, salafoota irraa hedduutu jira. Aayan hedduun kan isaan boochifte, kan isaan baay'ee jijjiirama isaan irra fidde. Ammaan tana gaate ofitti haa deebinu immoo aayata qur'aanaa hedduudha dubbifne, marraa hedduudha irra deddeebine. Hal aayan nu dhaabdee marraa lama irra deebinee, marraa sadi irra deebinee jijjiirama nurra fiduudhaan nu boochifte jirti moo hin jirtu? Ofii keenya wal haa gaafannu. Sagantaan keenya irraa asumarra dhaabbata. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.